ragaalee barbaachisoo bashaatuu ajjeesuusaaf ragaalee barbaachisoo ta'an viidiyoo dabalatee uffannaasaa dabalatee ashaaraa dabalatee akka inni seeratti dhiyaatu godhu. Attamitti amma Yoonaasin dhimma Abshaaloo nama lubbuu tokko lubbuu lama baataa mucaan kun akkamitti galaafachuu dadhabdan? Mucaa fayyitee lubbuudhaan baateen hin duute jedhee haasa'a jechuudha. Hamma kana bashaatuun mana sirreessaa keessatti umurii koo gubdee lubbuun jirti taanaan dhugaan taasisaafi kun immoo hin raawwata. Mucayyoo kana har'a arguun qaba tole. Dheengaddi konkolaataa keessaan asin osoo deemtu arge. Yookaan asin baatti yookaan asin baatti. Naannoo kana baadiyaa lama qofatu jira. Sin argadhaa bashee. Ay, akkuma salphaatti nama baadiyyaa keessa waggaa lama jiraadhe kaan. Ani baadiyyaa kana jiraachuudhaaf baay'een barbaada. Innillee namatti tola. Dhugaa baay'ee natti tolee jira. Qilleensi isaa, namni isaa, biyyi isaa argitee baay'ee namatti tola. Eeyyeen garuu barumsatti waan deemuu qabnu sitti fakkaatus. Dhugaan hin deebi'u barnootatti. Dirqamadha garuu bara kana dirqamatti deebi'uun qaba. Ani garuu natti fakkaatu ittiin deebi'uun. Maaf? Hin barbaadu. Durumaan barachuu barbaadan ture maati? Ani eeyyee. Maal? Naatuma sodaadheen barachaa ture garuu malee fe'ii barnootaan qabu. Erga barachuun barbaanne maal goota heerumi ka tokko barbaade? Naa barbaadi mee nannabe. Siime waa'ee na yaadachiiste mucaan tokko miina gaafatee tolee dhuunmoo didu. Lakki maaleessa. Hin jedhiniin dhiisi. Heeruma malee hafi taa'edha. Heeruma hin jenneetam. Maalan godha reen baradhu hin jenneeti. Baadiyaa deemtee beektaa? Beeka malee. Baadiyaa qabaa deemtee beektaa moo nama wajjin? Jechuun maatii koo faana. Maatii. As gaafa dhufnu harree argita, sangaa argita. Amma sangaa sana agarsiisa. Sangaan sun amma afaan qaban dubbata. Sangaa argite moo? Sangaa jechuun hin dubbata. Amma fakkeenyaaf sangaan sun amma deemaa jira hin dubbata. Sangaa afaan qabu gartee beektaa? Sangaan afaan qabne jira moo? Sangaan afaan qabne moo? Aha. Sangaan afaan qaba. Afaan qaba. Gurrallee qaba beektaa sangaan sun. Gurrallee qaba. Eebbi waas gaadhu laata? Dhiisu. Akkam jirta? Nagaadha. Nagaadha miti? Nagaadha. Nagaa. Wayyaa miicca moo? Wayyaa miiccaan jiraan argitui. Akkamree baadiyaan kuni? Bareedan argitui. Qilleensi isaas namoonni isaanis baay'ee namatti tolu. Shamarreen baadiyaa kun immoo baay'ee jijjiirti fakkaatan babbareeddi immoo. Eessarraa dhufteeti garuu? Maal asuma kaa akkam immoo silaa ijoolleen baadiyaa kun tole namaa jechuus immoo beektanii siniin galu immoo waan takkaatti waan tokko. Kottumee bilbilan qabdaa? Manni keessan immoo eessadha safara kana? Mana keenyarraa immoo maal fuutaa? Ijoolleen baadiyaa kun immoo silaa muudiin qabdan. Haal kuni. Onni keerra takka nama jaalattee beektaa? Onni koorraa? Onni keerra. Garaacharraa yoo ta'es rakkoon qabu. Funyaanirraa yoo ta'es rakkoon qabu. Ijaarras yoo ta'es rakkina qabu. Garuu uffata keerras yoo ta'es rakkoon qabu. Wanti guddaan takka nama jaalattee beektaa onni keerra kan. Qosaan jirtu ni garuu. Qosaan jirtu. Qosaan jirtu taanaan sitti nima. やってみよう。 Onni koorraa nama jaallatteefi. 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 やってみよう。
Abbaan isaa akkamitti bukkee jira moo fagoo jira? Ganatti yaaddan bukkee teessee? Anaafatti maalodha? Laatti itti yaaduu osoo hin taane ture kanaan dura waan ture na gaafattee malee. Akka darbee haasaa ardaa? Akka darbee taanaan rakkoo hin qabu. Garuu nama baay'ee onni qorra jaalladhu hin qabu. Qaba. Eenyu isheen? Mucattii baay'een jaalladha kan baay'ee si dhabu. Iddoo amma taa'aa jiru kan hojii dhufnee beekna. Hojii dhufnee beekna akkam baay'ee jaalladhu itti maan ture. Waa baay'een as daawwachiisaan ture. Waa'ee sangaafa daawwachiisaan ture. Sangaan fa'aa afaan qabaa hidhanii itti maan ture. Ammallee nama bakkeetti argamte. Sumaadhaaf nama bira yaadaartee waan baay'ee na yaachiste. Eenyuun duukaa haasaa ooltee hatama? Siikoo eessa deemtee iyyuu mucaa gurraacha kasala gambeella fakkaatu tokko asumaan na janajjanaa ture. Asittis namas janajjanaa argatte. Maalan beeka eessaa akka dhufe baadiyyaan maal ta'ee maaloo natti heerumi jechaa oole. Sasilaa dhageessa heerumuu barbaaddu. Arasa miti kuni mucaa gambeellaa fakkaatan agarreeti gurraacha asiin ol ba'eeyyuu otoo deemteen qaqqabda. Mee amma sadii sibiisa faana maalan godhaa miti? Hoo barbaaddeet faana kameen galla? Gallu jetteere. Moos mateessee seeq. Araa satti hin deebi'an. Barumsa foonaa wayyaa. Mana si bilbilamaara. Si bilbilamaara. Bilbilamee. Hello. Nagaa koodha akkamati? Mana hin jiraa? Na barbaadde moo? Naan mijatuum xiqqoo ishee fagoon jira. Xiqqoon irraa fagaata dheeniim. Naan mijatu maal yeroo naan mijatu na argite hoo? Tole sa'aatii tokko qofa na obsi. Tole sa'aatii tokko qofa naan obsitu ati. Hello. Hello. Nan dhufa tole na eegi. Tole. Maybe. Oh, Biraaziliidha. Siiniif natti naartamte. Deemuun qaba. Biraaziliin baay'ee mana barbaadaa jira. Natti naartamte? Yeroo kama naafate yeroo dheeraa wajjin haasofnee taphannee gammannee manatti galla. Guyyaa hundaa dhufte deeqaa shan hin teessu. Biraaziliin na waami. Ifama xiqqoo ishee na waamaa jira. Beektamteere waa'ee faamilii immoo. Natti eegguu booddee manatti eeggamuu danda'a. Isuma na dhasee arguyyuu na dhowwuu danda'a. Guyyaa biraa jechuudha. Rakkoon qabu. Biraaziliin kee biyyaan booyi. Eessa dhaqa? Osoo biyyaa biyya guyyaa matu. Sitti tolamti siisila. Sila wajjin turra kaa atoo Biraaziliin itti fidda guyyaa hundumaa Biraaziliin kee kun hamaadha Yihudaa dhalatee hin jedhama. Nama kun. Nama kun. Biraaziliin kee moo baay'een jala Arrabsaa ta'e? Lakki baay'een jala Biraaziliin kee osoo guyyaa wal agarree jechuudha. Nagaa wal gaafannee nyaata wal affeerree natti tola miidhaa. Maaliif anaafsi xiqqooma ishee inaaf kana baasaa malee anaafatu arguu dandeenya malee rakkoon qabu isin deemee har'a wajjin. Maaloo qaama eegaa jira. Deemu wayyaa. Ana san tura garuu qabaa keessa. Sitti tolaare. Qabaa keessa san tura. Maal natti aartee? Maafi naaru guyyaa hunda fidda. Guyyaa hunda miti kaala guyyaa yeroo dheeraa qabannee fudhannaa osoo dandeenya. Rakkoon qabu tole. Deemu? Tole. Shaawule namaan hin jedhamu. Oo dhiifama guddaa. Ayii akkas Jettereenu. Taa. Kasi. Sin arga. Yeroo biraatti deebitee naan garuu. Ittiin deebi'uu.
Turte. Na ture moo? Eessa turte? Mana isin hin jennaan Sa'aatii meeqatti si bilbilee? baay'een ture. Baay'isaan jirtu garuu. Maalin baay'isaan godhe jirtu. maal taate nagaadhamti. Hayi baay'isaan jirtu. Natti himi. Maalin balleessi manan turen jedhee hojiin qabadhee ture. Kanaaf Eesh rakkoon qabu. dhiifama. Eenyu waliin turte? Hojiin turte Kaleessa eenyu waliin turte? kaleessa. Natti himi rakkoon qabu. Eenyu waliin turte? Kaleessa maanii maal jechuudha? Rakkoon qabu natti himi. Kaleessa Natti himi rakkoon qabu sin jedhe. jechuun Eenyu waliin akka turte natti himi. kaleessa eenyu wajjin ture? Mucaa wayii waliin dhaabbataan ture suuqii wayiirra. Natti himi rakkoon qabu. Mucaa diimaa dheeraa wayii waliin dhaabbataa ture. Mucaa kilaasii wayii wajjin barannu tokko. Mucaa kilaasiiti. Mucaa kilaasii wayiidha. Hin baay'anne garuu. Maali? Yeroo baay'ee waliin sirra. Hiriyoota koo wajjin dhaabachuu hin danda'u jechuudha moo? Hin dandeessu. Laal mucaa calleessee tumee lafa sii godhee jira. Higalee akka hin taane godhee lafa sii kaa'eera. Kana booda hin jedhe nama tokko waliin dhaabbattee naan kan kaleessaa akka barnootaatti haa baratu jedheetan. Kana booda garuu nan ajjeesan siin. Nan ajjeesaa. Maal godhiitu kan itti tumte? Gatiin na duuka dhaabate nam tokko kana booda si waliin dhaabbatee naan nan ajjeesa. Dhugaan siin jedhe. Ati mee namuma na duuka dhaabate hunda na shakkitamu maal jechuu keeti? Kana booda sin jedhe sitti mee dhiira takka waliin dhaabbattee jennaan isa sinni. Yoomna amantaati maal jechuu keeti? Abad, kottu deebi. Kottu kaa. Kottu deebiin sin jedhe. Tuffii lamoo. Dubbataan jira miti. Kana booda sin jedhe. Kana booda sitti meera. Kana booda sitti meera. Dhiira takka waliin si arginaan nan guban sin jedhe. Nan ajjeesa. Ajjeesee nan guba. Deemama. Deemi. Sa'aatiin si bilbiletti hin dhufte. Maal taate? Isi maaloo natti tolaan jiru. Maal rakkootu jira moo? Rakkootu uumame. Maalidha rakkoon? Waan teessifamu kani garuu maalidha naan jettuun beeku. Rakkoon qabu maal jechuudha? Natti abdii beekta miti? Nan beeka. Inaman ta'uun sitti hima. Maal si godhee abdii? Yaa kee dhamete waan asirratti raawwatamu? Ayyaa. Na rukute. Mucaan sun keessa hin baane akkamitti si rukute maal jechuudha? Inni immoo yeroo hundaa nama wajjinis gaafa dhaabbattu anumayyuu si biratti nan jaalatu beekta miti? Beektaa laphee koo beeka beektaa baay'ee magatiin jaalladhuuf jedhee akkas gatii na kaffalchiisa. Si rukutummaan qabu. Ati sadhiisuu hin dandeessu? Hin jaalladhaam. Hin jaallattayi. Isa amma kaballaa si rukute gaafa manatti si gashu uleedhaan si duuba deemaa jechuudha. Maal godhi naan jettare amma? Isa dhiisuu hin dandeessu ati? Utuun dhiisuu danda'e baay'ee manatti tola. Isarraa fagaachuu hin danda'u akkati beektu. Beeka garuu inni amma bakkeetti si rukutee jechuudha. Booddee maal si ajjeese jechuudha. Duu barbaadda? Yoo duu barbaadde maal gochuun dha? Kanaafuu immoo jechuudha waan tokko murteeffadhu. Tole immoo inni haa ta'u. Abshaaloo maal goote? Abshaaloo? Taasaan jira garuu akkati beektoonni abdiin jaalladhamtiire. Inni garuu na barbaada. Tole maal goota reetam? Ani hin beeku. Abdiinis baay'ee mana miidhaa jira garuu waan murteessuu beeku. Garuu immoo isa jaallachuu hin dandeenye maaliin godha? Mina gorsire yaako. Tole immoo abshaaloo callisteetu maasofsiisaa jirtu jechuudha? Inni yoo si jaallatee jira maaliif goyoomsaa jirta reessa akka nama jaallatutti sitte? Hin beeku garuu
Asofsiifaman jira maaliin beekaree maaliin jedhaaniree waan hin jedhamtu. Inni miidhamaan booddee ammaa wanta jetteen jedhi malee inni miidhamuu isaan oolu. Inni yoona akkuma ati jaalattutti beekaa jira. Garuu immoo isa goyoomsaa jirtaan. Maal godhinaan jetta? Abdii akkana namanne. Abdii nan jaalladha. Garuu immoo amaluu danda'an jiru. Abshaaloon immoo ofii isaatii na jaallata. Waan hin godhuun beeku. Ililli. Mee waanuma teenaan jedhi. Maallaa wayyaa. Ani maalas siin jedha. Ani wanti hin jedhu maal siin jedhu baay'ee ulfaata dhugaa. Asitti Abshaaloon miidhamuu isaan karaa fuuldura. Asitti Abdiis miidhaa jirasis. Kanaafuu tokkotti murteessite yookiin Abshaaloo wajjin yookiin Abdiitti miti gargar ba'e yookiin Abshaaloo wajjin ta'e maalas siin jedhu. Waanuma ta'e hin godha. Tolee sammuu akkas godhe. Abshaaloorraan adda bahe. Adda bahee? Maal jedheen irraa adda ba'a? Meenatti waa miti Abshaaloo jechuudha. Waan matee sababa uumiti yookiin itti loliitii biraa deemu jechuudha. Lolii? Tole, nan yaada. Amma kee adeema. Deema. Maal abbee? Sila namni sila naan maraateef. Maal abbo? Maal jette? Maal abbee kan halkaniin dhuftee barrii natti dhumtu? Maal abbo? Manni kan abbaa bashee fa'aa miti moo? Kan abbaa bashee. Abbaa bashee keessatti beeka abboon bite. Eenyurraa bitte ati? Eenyurraa maalitti beeka abboo ani bite abbaa bashee jettu. Jaarsa silaa irraa bite bari lixanii isaan. Waan akkasii fayyadamtee mana namaa irratti anatti muudii qabachuudhaaf kan yaaltu yoo ta'e ani gatii keessii kenna. Boleessa. Laale manni abbaa bashee ka jedhamu bitameera. Sigalee. Ani immoo barachaan ture. Sinii gala miti. Barachaan ture barnootaan immoo dhiqqoo dalagaallee inni jennaan dhabnee dhufnee amma lafa kana qotuudhaaf barbaannallee. Sila jechuun ati barrii dhuftee abbaa bashee waggaa meeqa turtee dhuftee abbaa bashee jedhe. Dallaan kunii fi manni kunii kan abbaa bashee akka ta'e dhibba keessaa dhibba ni Abbaan bashee hin jiru. Abbaan bashee hin jiru. Sigalee. Mana kana naaf bite. Mana barnootaan turee jechaa jirta. Yuunivarsiitiin turee dhufee jechaa jirta. Baadiyyaatti galte dhufteetu bittee asi. Qonnaaf hin galeen. Investara taateetu. Hojjechuuf hin dhufne. Sigalee. Abbaa bashee kee badhee keessa barbaadachuu hin dandeetta. Siin ati barnootatu yuunivarsiitiitti mataa naannessee jedhi. Malee isa mataan achitti si naanna'ee dhuftee asii ana mataa naannessu yookiin mana namaa na dogongorsuuf an akka kee mataan nan naannofne. Ani nama sammuu qabu. Abbaan bashee maal ta'anii? Nan dhoksiin. Nan dhoksiin. Maaliin si dhoksa? Mana abbaa bashee na dhoksuudhaaf muudii kanatti qabatu taanaan ani mataa kee irraan bu'u beeki. Mataa kee irraan bu'u? Dura na yaabbatte gore. Gore amma barri kee hafoo? Hin qoosta fakkaataati. Barri kee hafoo gore. Eessa galee bakka ishee? Akka erga akkas ta'e. Abbaa bashee kee hin beekan? Eessatti isa beekan? Ishee erga akkas ta'e lafa abbaan bashee bitee itti galee na agarsiisa. Hin beeku. Abbaan bashee eessatti galee hin beeku. Ani qonnaafin as gale. Lafa kana yoo attam godhe wayyame. Odoo sammuu qabaattee iyyuu kan ati natti himuu dandeessu. Mataan mana barumsaa keessatti biliyooniin sammuu keessaa si harca'edha ishee. Abbaa bashee kee koshaa jala barbaadadhu. Dhufee manatti nuun qoosaa'e.